Siif qopheeffameera waan sirra barbaachisu godhi. Siif qopheeffameera waan sirra barbaachifamu godhii jedhii namas bukkeeti. Biddeentu qopheeffame yoo ta'e wanti barbaachisaan harka dhiqachuu. Biddeen qopheeffameef harka dhiqachuun seera biddeenichaa eeguudha jechuudha. Kanaaf si qopheeffameera waan sirra barbaachisu godhi. Ameen jedhaa yaa kaata. Lammaffaa namni tokko hin qophaa'e jechuun deemuuf jedha jechuudha. Si qopheeffameera makiinaan bakka makiinaan qopheeffameera lixiidha. Lammaffaan mushurraan qopheefteetti fuudhiidha. Siif qopheeffame inni jedhamu kun waan guddaatu jira. Fakkeenyaaf Yihuudaan gaafa Yesuus Kiristoos hin qopheesse hin kabaletu hin ta'in hammate. Yihuudaan Yesuusin hammachuunsaa waan gurguddaa lama of keessaa qaba. Tokko Yesuus Kiristoos bartoota isaa fakkaata. Utuu Yihudaa hin hammanne ta'e Yesuusidha jedhanii Phexros hin qabu. Utuu Yihudaa hin hammanne ta'e Yesuusidha jedhanii itti nama biraa qabu. Bartoota isaa wajjin hin qopheessine jedhamu dabarsee kenneetti hiikaa qaba. Harka kee achi ol kaasi. Waa siif qophaa'eera isa sirra barbaachisu raawwadhu. Nama lama fudhate ani immoo ganaan irra sii deebi'a. Waa sii qophaa'eera isa sirra barbaachisu hojjedhu. Anamma lallaba kana dura nan qophaa'e. Maalitti? Waldaan kunoo sabni kunoo zawduun lallabatti qophaa'e jechuudha. Waan naaf qopheeffame jechuudha. Kisaaraan keenya waan nuuf hin ramadamnetti qophoofne. Gaa'ela nuuf hin ramadamnetti qophoofne hin hiikame. Bizineesii nuuf hin lammannetti qophoofne hin fashalaa'e. Waan nuuf qopheeffametti gaafa qophoofnu dadhabbii malee fudhannaa jechuudha. Kiristaan gulbatiin isaa nyaatama. የክርስቲያን ጉልበት ተበልቷል። ትዳሩ ተበልቷል። ነገሩ ተበልቷል። ለምን የተዘጋጀ ነገር አልተቀበለም? የተቀበለው ሌላ ነው። Ergaan si qaba. Siif qopheeffameera, siif ramadameera qophaa'i. Waan sirra jiru raawwadhu. Amma hundumaa ta'uudhaaf waan nurra jiru barbaachisu hojjechuudha. Nama cina kee jiruun waa qophaa'eera jedhiin. Waan sirra barbaachisu godhii jedhiin. Waa si qophaa'eera jechuun maal jechuudha? Kan namni keessaan fudhanne kan kee bicha. Ergaan si qaba fudhattala. Waan sirra barbaachisu raawwadhu ergaan si qaba. Kan kee kan ta'e bichaa fudhattee deemta. Suuqiin naaf qophaa'e hin cufamu. Gaariin naaf qophaa'e feeliin ta'u. Viizaam naaf qophaa'e feeliin ta'u. Naaf qophaa'e waan ta'eef. Rakkinni keenya ishee kanaadha. Shin du'ee, du'aa ka'ee, shin fannifame, qullaa dhaabate. Hamma kana hundumaa intarnaashinaalii gochuudhaaf. Hanga kana Yesuus Kiristoos kan inni qullaa dhaabate fuulii gochuudhaaf, muluu nama gochuudhaaf. Waaqayyoon nu maraachuudhaaf waan humna keenya waliin nutti hin kennu. Qophee kee waan maal qaba mucaan kuni maal tura jira barbaachisaadha. Namni hamma zarii isaatiin gahu hamma amantii isaatiin gahu. ሰው ሳይሞት ሳጥን አይገዛም፣ ግን ሳጥን ተዘጋጅቷል። የት ገበያ namtu hin du'in saaxiniin hin bitaniif garuu saaxiniin qophaa'ee jira. Eehuudhaaf nama du'eef namni du'e hin dhibuudha. Erga du'aadhaaf naggaadeen saaxinii qopheesse. Irra deebi'u gurra kennaa naanneesse. Erga du'aadhaaf naggaadeen saaxinii qopheesse. Ati isa siin jedhame fudhachuudhaaf of qopheessi. Nama du'u fudhattee saaxinii fuuta. Waan xinnoo Waaqayyo keessa argamtu irra deebi'a. Waan xinnoo Waaqayyo keessa argamtu waan guddaa addunyaa caalti. Mee warri kaatti amantan. Waan xinnoon Waaqayyo keessa argamtu waan xinnoo xinnoo amma tafkee yookiin amma xinnoo biqiloo kan Waaqayyo keessa argamtu qabeenya addunyaa kanarra caalti. Hinka qabeenya addunyaa mo'uudhaaf waan xinnoon Waaqa harkaa fudhadhu. ተዘጋጅ። የተዘጋጀ ነገር አለ። እስኪ ኪዳን ያለ ሰው ለኔ ተዘጋጅቷል በሉ እስኪ። ተዘጋጅቷል። በቃ ትቀበላለህ። መቀበል በምን ይቀበላለሁ? በኬሻም ይሁን በመኪናም ይሁን ግን ትእዛዝን ጠብቅ። Qorontoos isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 9 akka jedhu. Caaffata qulqullaa'aa keessatti dhaggeeffadhaa. Caaffata qulqullaa'aa keessatti waan Waaqayyo warra isa jaallataniif qopheesse tokko iji namaa hin argine, gurri namaas hin dhageenye, yaani namaas bira hin geenye hin jedha. Ameen jedhaa yaa kaate. Amma waan kana maal gochuudha reennaa jettan warra maal godhaniif warra Waaqayyoon jaallatan. እኔና ባለቤቴ ከተጣላ አንድ ምግብ መብላት አንችልም እኮ። ፍቅር ውስጥ ካለ ግን አንድ ዳቦ ለአንድ ዓመት ይቆጥራል። እንካ የዋቀዮ jedhe raajii raajaa ትንቢት እናገራለሁ። እግዚአብሔርን ውደድ፣ የተዘጋጀ ነገር አለ። Afaan Oromoon irra deebi'ee sitti hima. Waaqayyoon jaalladhu waan siif qophaa'ee jira. Nama cina kee jirutti naa himi Waaqayyoon jaalladhu jedhiiti. Waan siif qopheeffamee jira. Yohaannis keessatti akkas jedha. Waaqayyo biyya lafaa jaallate jedhee makiinaa kenneef hin jedhu gurbaa. Mana kenneef hin jedhu. Hintsaa kenneef. Waaqayyo biyya lafaa jaallate erga jedhee booda ilma isaa tokkicha dabarsee kenneef. Sagalee ilma kee baasi sin jaalla Yesuus jedhe. Harkuma kee baasi jedhi jedhi weefan jechaa jira. Jetteetta. Ila yes. Torbanarraa isa barbaaddu fiddee dhufta. Waan sirra barbaachisu Waaqayyoon jaallachuudha. Maal godheen lafa yaade gaa ትውልዱ እግዚአብሔርን አይወድም። መኪና ከገዛ ሃሌሉያ ካንታራራ ጋሪም ከገዛ ሊሳን ተናገር። መኪና ስለገዛ ሊሳን መናገር ወንጀል ነው። ሳይገዛ መናገር Waaqayyo kan itti jaallannu suufii uffannee utuu hin ta'in Waaqayyoon uffannee duukaa jirtu. Waaqayyoon kan ittiin jaallannu isa uffannee akka jira akka maaddii sibiilaatti isa maal godhaa uffadhaa akka maaddii sibiilaa. Sibiila jechuun በጣም አደገኛ ብረት ማለት ነው። utuun uffatin hin jaallanne dhaloota xiqimiidhaaf jedhee waaqa jaallatu. Uteela xibsiin jiru namni dhaquu jaallata. Akkasuma beekaa kunis. Waaqayyo waa nuu godhee waa nuuf raawwatee hin raawwanne jechuu koo miti. Garuu kan inni godhe caalaa isa jaallachuu qabna. Bishaan akka raammoon keessaa ba'uudhaaf iddoo tokkotti wannoo tokko naqumaa isheen maqaan ishee Giloori. Utuutti hin beekin ganama gaafa dhattee gatu bifa isaa jijjiiree aannan fakkaata. Isheetti naqu. Isheetti naqu maali? Bishaan sun akka jaallatamee dhugamuuf. Yeroo isaa itti naqannu bira hin jiran garuu yeroo buufnu aannan fakkaata. Fooliin isaa bakka namni aayilaandii mitu isheen itti namnaan. Aayilaandii irraan boombaa mana keenyaa nu jaallachiise. Inka har'a gooftaa keessa jaallachiisa. Mashagaa talaadiyaas. Har'a gooftaa si jaallachiisee si gasha. Waa siif qophaa'eera. Waan sirra jiru raawwadhuuf. Akka nu bishaan mana keenyaa nu kiloonoriitti naqani. Hundumtuu aayilaandii bakka torban kana bishaan qulqulluudha. Abeet akka inni itti mi'aawu waan ta'e. Boombaa mana keenyaa kan nu jibbisiisu meedikaaliin sun yoo keessaa dhibe duwwaadha. Kakuu kee bira ga'uudhaaf, fayyaa jiraachuudhaaf, agartuun kee arguudhaaf, nama guddaa ta'uudhaaf Waaqayyoon jaallachuun si keessaa galu. Namni jaallatee dhukkuba baatee hin deemu. Kalee isaa keessatti cirracha kaanserii baatee, HIV baatee kan deemu jaallatee miti beekaa. Yeeta baatee daalee biloona. Ija kee tokko lafa kaa'ete tokko tokkoon tarataraa deeme Waaqayyotu jedheera ta'e baay'ee gaariidha. Gaafuman uume tokko tokkoon lafa kaa'aa deemaatu jedheera ta'e. Silaa baay'ee gaariidha. Amma tu'an ija koo of keessaa fuudhee lafa kaa'utti ka'e kun miraakiliidha. Atis hin mokkorta. Namni seenaa waa hin mokkorin jiru. Of ajjeesuu mokkoraa namni. Bishaaniif ashaboon maarratti wal moon beektu jedhan. Ashabootu yookiin amooleetu bishaan caaletu hin ta'in bishaantu amoolee caale. Gaafa keessa keessan hin yaasa. Garuu amooleen maaliin yaa'e maaliin caale beektaa? Bishaan sana mi'eesse. Yaa'ee mi'eesse malee keessa taa'ee mi'eesse miti. Namni gooftaa kan inni of hin jaallachiisu hojjeteef hin hojjedhudha. Ameen jedhaa yaa kaate. Sin jaallaa na jaalladhuutu hin ta'in siifan hojjedha naaf hojjedhu harka keetti ol kaasi. Siifan hojjedha jedha hangafa. Ittaansa naaf hojjedhu jedhaa iyyaata. Nama qaroo qabutu nama qaroo hin qabne wajjin walitti dhufee inni qaroo hin qabne sun iji isaa bal'aa jaamaa ta'e sun raajiidha jedhe. Inni qaroo qabu akka jedhee gaafatee anoo kunoo waan hundumaan argaa jira atattamitti argita jedheeni amma isheeti baattu kunis ijaa jedheeni. Isheeti ittiin nama ilaalaa jirtu kun amma ijaayi iji kan kooti kan samaayii argu. Ameen jedhaa iyyaa kaate. Amma jaalala Waaqayyootii dhufnee jirra hin faarfanna. Yesus ጌታ ነው። ሃሌሉያ እባክህ ተው። ፍቅር እኮ በጭፈራ አይደለም፣ ፍቅር በልብ ነው። አሜን jedhaa iyyaa kaate. Jaalalli sirbaan hin mul'atu, lapheedhaan mul'ata. Harka keetti ol kaasi. Kakuu qabda. Waan sirra jiru raawwattee jennaan hin fudhatta. አሁን kudhan keessaa tokko ከአንዱ አስሩ አንድ ስጡ አለ። Kudhan keessaa tokko naa laadhuuti salgan kee miliyoonii sagal ba'aa. Yoo na jaallattan abboommii koo eegaa jedhe. Tole jennaan barakata lafaa nyaattu jedhe. Ameen jedhaa iyyaa kaate. Hinilleem waa inni jaalalaa kana na jaalladhaa jedhe. Yoo na jaallatte olota koo eegee xobboolota koo maaloo koo jedhe harka kee achi ol kaasi. Maqaa gooftaa Yesuusin ila hin irraanfatin. Inniti barakaan kadhataa turte humni sun har'a sii galeera. Nama jaallata waa kadhatu. Kadhadhaa isiniif kennama barbaadaa hin argattu. Balbaa rukutaa hin banama. Kun jechuun jaalala beeka. Nama jaallatan kadhatu. Mee warri waaqa jaallattan. Harka keessa ol baasaa. Adiraa waaqa ol baasaa. Choo namni nama jaallattan. Namas kan jaallattan. Hin sobiini. Hin sobiini. Kan waaqa jaa hin argine jaallattee waan nama jaa hin argitu kan jibbitu wante gadaa ikkoon. Wandimmuun የሚጠላ ነፍሴ ገዳ ነው። Attamitti jaalalli Waaqayyo namatti mul'ata. Namnoo birrii namaa kenna, namnoo wayyaa namaa kenna, namnoo waa namaa godha. Naa lakkoomsa kan akkas jedha. Waaqayyo garuu hafuura qulqulluun isa kanatti mul'ise. Hafuurri qulqulluun waan hundumaa yaada Waaqayyo isa gadi fagooyyuu qoree bira ga'a. Jaalala Waaqayyo kan nutti mul'isu suufiidhaan miti, niitiidhaan miti, makiinaadhaan miti, hafuuraan. Inka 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 inka. Hafuurichi jaalala Waaqayyo sitti haa mul'isu. Maayitama jechuun chaappaa. Chaappaan jaalalaafis kasasuuf hin hojjeta. Chaappaan kisiidha keenya miti. Chaappaan jaalalaa Kiristoos fannoo isaati kan keenya. Akka nuti hafuura Waaqayyo mootummaa Waaqayyootti gallu akka Phaawulos jedhetti qabdiin jireenya bara baraa hafuura Waaqayyooti. Ameen jedhaa yaa kaatu. Hafuura Waaqayyo jechuun lisaanii haasa'uu lafatti of tumuu miti. Tsaggaa liyyuu liyyuu bifa adda addaatiin jira. Waaqayyoon jaallachuun bu'aan isaa maali? Tokko ergaa ofii fudhachuu. Waaqayyoon jaallachuun iyyuu ofuma isaati mul'ata. Ani Waaqayyoon jaalladhe jechuun ofuma isaati iyyuu ergaa mataa isaati. Mee nama si bukkee jiru jaallattee duukaa deemaa jirtaa jedhi. Namni walgaa irraa qarii hin qabu, dirii irraa qarii hin qabu, waldaa irraa qarii qabu. Jaallatu waldaanan. Waaqayyoon jaallachuun kennaa mataa isaa danda'e. Kennaa isa mataa isaa danda'edha. Jaalladheen duukaa deema jira. Attamittan kana keessa darba kan jette akka jedhe abbaan kee. Woola di kamadilooria sibilijan. Ameen jedhaa yaaka. Balbala baneen keessa si deemsisa. Qophaa kooti jettee nama si gatee fira si gatee barbaaddee dhabdee amma humna keetii mokkortee humna keen ol ta'e maal naa wayya jettee keessan si dabarsanii Waaqayyo. Wayyaa keessa urgufaati ba'aan narraa beera jedha. Yeroo hundumaa bara hundumaa amala Waaqayyo kan ittiin qabachuu dandeessan isa miidhame bira dhaabata. Maaliif gosi miidhaan waan baay'atu namicha miidhamu hin deeggara Waaqayyo. Ana nama waa argeera. Kana booda amma saayitii kana booda amma kadhannaa tafuuf kana booda waan sadiitu ta'a. Jireenyi kan dhukkubsate, foon kan dhukkubsate, hafuurri kan dhukkubsate wal duukaa fayyaarra. Waa sitti hadhaa'ee sitti ulfaatee falasaa wallaaltee bara 2014 baattee asiin geessee amma sirra jira. Amma fuutee gibbii kana keessaa gadi hin baatu. Namnoo nama qaba, namatti matu qaba, namnoo fira qaba, an namatti maddu hin qabu jettee natti guungumte fira keerraan si jaala, abbaarraa haadharraan si jaala, wanti namaaf ta'e siifarraa kaasee ta'eera jedha Yesuus. Bira geessee dhabdee argitee sirkaa ba'ee takka gammaddee deebitee gadditee carraan kee jalqabaa bareedaa ture amma garuu si jalaa kufee ayizoo lafati ciisaa jirtu dhufeera jedha Yesuus. Namni yoo dhaga'e maal jedha jette maal jedha namni yoo dhaga'e kana nama dhossuun qaba jettee utuu hiriyaan kee hin argin utuu madaan sitti hin bal'atin utuu arrabni namaa sirratti hin ka'in bira siif ga'eera jedhee Waaqayyo. Ittamaniiti naa banameera. Dhadhaa kan urgeesse saawwattiis miti. Dhadhaa kan urgeesse aannanis miti. Dhadhaa kan urgeesse abiddas miti. Dhadhaa kan urgeesse urgooftuudha. Qimaa qimamiitu itti gale. Dhadhaan kan nama nyaachise saawwas miti. Warra dhadhaa hojjetanis miti. Qimamiidha. Dhadhaa tokkitti keessa qimamii baay'eetu jira. Kanaaf namni aannan burcuqqoo tokko dhugu dhadhaa dhuge jechuudha. Har'a ergaan si qaba. Waaqayyo jaallatte tokkitti kana jaallatte jechuun qimaa qimamii baay'eetu mul'ata keetti sii gale. Isa sirra jiru sirraa baasuudhaaf waa siif qophaa'eera. Elsaayi duumessi hin jiru kan duumessaa'u qilleensi hin jiru kan qilleensa'u Waaqayyo garuu boolla kana bishaaniin guutaadha. Warra qoteet argee warri qotiin argine warra boolicha qoffolee dhuge warri kaan warra tanyaadha.